Dhugaa isiiti. Dhugaa. Akkana horkitee dhufte kun laal osuma gastiin baasuudhaaf dararamtu maal kun dillo kun. Wallahi tokko seenee. Namoochoon geessee bara. Akkatti baasu wallaallee innis hin ba'u. Nam lamaa moo wallahi of coodha dhuftan fakkaatan barre dadhabdanii gastii nama baasuuf moo hunda gadi naan caastu nama. Ocho. Ni addaanne. Hayi maal addaatu bira kuttanii bar ganda biraa jirtanii Yaman deeyxanii deebitanii bar bagan isinii dhufe. Awwa yaman qofa Suudaan illee deemte. Ayi garuu setting keessa waan tokko illee sirreeffannee jirra. Sina kunuu. Invitation off irra ture achuma keessaan tolchine. Osuma jennu. Off baga bantee off yoo goote namni isin harku si jedhaa fi nama harka malee. Gaafa namni usee sitti ergu faadha off godhattee taphatta akka nama namni sitti hin ergineef. Garuu ifaa kana akkam danda'u? Dadhabe gaa ijji keessa warra geemii taphatu kana wallahi obsa guddata. Maaki ijji kee fayyaa si qabdi? Ani hin fayyadamu, ani ifaa manaan fayyadama. Amma immoo ifaa bis takka takka gisee ifaa manaa wanti jee kana silkii godhadha malee hin fayyadamu. Ijji nama dhukkubdi barsu wanti godhe light xiqqeessite ishiin immoo ifaa guddaa godhadhu waan ifaa guddaa godhadhu. Yaasin ijuma isaa sun daree malee normal bar. Lakki normal miti kun akkana nu gaa bakka. Akkanatti akkanatti bareeda. Ni bareedaa akkanattis. Marhaba marhaba yee maal jettan? Baga nagaan dhuftee. Baga nagaan dhufte. Yoo sagantaa mataa keetillee qabaatte dhiifama addaan si murree dhufte. Wanni si yaamneefis waan mana gaati. Itti tattee. Akkuma beekamu mucaan kun eega dubbachuu dhiise ture jira. Galatoomii yaamicha keenya dhageessee dhufuun keetuu waan guddaadha. Maqaa Muwaaziin galatoomii siin jaa. Maaliif Muwaazii si yaamaa yaamiitti dhufte kabajaa isaaf qabduuf akkasumatti illee kabajaa uummata akkasumatti illee obboleessa keenya kana gargaaramuu jaaniiti uummanni nutti iyyate akkasi si dhufnee sitti gabaa nurraa fudhadhuu siin jenna akkasi wanni si yaamneef kanaaf galatoomii siin jenna duraan dursa diamond deemu. By the way, seerka guyyaa beeku. Yaasiin hedduu galatoomee hin akkasuma gargaarsaatu jira moo? Ee, gargaarsaatu jire karaa gabaabaa. Eessatti? Naan galu eessatti asumatti haa. Duraan akkas yaadnee Yaadnee ture uummata kana gara boodatti ittiin jennee namni kun akkuma maal jedhee kun wanta jenne sanitti yoo maqaa gargaarsaati wanta jee namni wanta hin jiru so waan godhamuu qabu hunda ammoo waan achirraa argame obboleessa keenyaaf oolchinaa jennee turre. San booda akka wantaa ta'een taphatamne taphichi murtii ittiin tollee isaa hafte san booda akkam haa Tapha maan taphatinaa tapha jaalaa taphachuu hin dandeessan ture bara. Isaa kutee bar nu dhiisee hin taphadhullee hin jenneer. Osuma akkamitti taasisaa jiru nama hedduu jira ta'isuma liifti qabatee. Taphachuullee hin dandeessan because taphni tapha jaalaati taphachuu hin dandeessan. Yaa kaayyoon. Akkas ture. Okay, amma maal tapha taphannaa? No, taphaa miti. Akkas turee amma mucaa kanas akkam haa goonuu. Wajji taanee haa gargaaruu jechuudha karaa gabaabaatti si wajjin si galee. Mucaa Facebook irra deemu jiru sani? Ati roon dhukkubsan. Okay, ayyee. Yoo dandeesses gaa kabajaan si gaafannaa yoo fi ammoo hin dandeenye jechuun kaa ati yeroo hin qabnes hin qabu nuun jechuu dandeessa. Akka ati nuun hin jennes nu beekna maaliif kabajaa uummata Oromootiif qabduuf akkasumatti illee namni Oromoo guzee rakkatu waan hin feene jecha wannummaan maqaa shubbutii sii baafneefu kanaaf jechuuf galatoon. Guyyaatti qaba. Guyyaa ammaa jala baalamatti qabaa maal maal jechuu jirani. Mana Muwaazitti miti? Rakkoon qabu manni rakkoo miti. Wanni guddaan guyyumatti guyyaa san Ani mana kiyyatti gargaarsan goosisu mana kee yoo ta'e hin dhufu. Mana kee yoo ta'e qofa hin dhufu ammas. Yoo mana kee hin ta'in immoo gama kiyyaan waan danda'u qarqaareetiin risiita si erga. Yaada nama sirriitti namaa ibsaadha yaada. Bari ibsini afaan Oromoo kanaan lamaasa. Ati hanga ammaa fakkeenyaaf waa'ee geemii isaanii kanaa fi kana irraa quban qabdu. Yaadni keenya sii galee duraan dursa. Yaadni sii galee maayikii keenya. Maayikii keenya. Akka isin jechuun geemii murtii guutuu wajji wal walanii geemii akka qabatanii taphachuu kan hin beeka. Geemiin hafee immoo araaratti akka jijjiirtan hin beeka. San malee waan biraatti akka hin beeku jechuudha. Mucaa gargaarsisaa jirtan immoo Facebook irratti illee gizee post gootan dubbiseen jira, argeetiin jira. Kijibuun hin barbaachisu. San qofa hin beeku. Waan biraa wanta akka hin beeku. Okay. Amma geemiin asirraa argamu kun, maallaqni asirraa argamu, geemii Mu'aazii fi murtii guutuu gisee hojii taphatan micaasaniif geessinaa yookaan immoo micaasaniif kanninaa jaaniiti walii galanii turan. Hubattanii ta'ama? Na galee bara amma geemiin sun hafe moo gargaarsa keessanii ma? Geemiin hafee jira, amma karaa gargaarsaatti haa achi dabarruu jechuu jedhama. Geemiin hafee jira. Mucaa sana haa gargaarru. Bar naa galee jira, banaanis kan hin jeesiin galee na fakkaate. Qarqaarsa gootan irratti mana Mu'aaz yoo ta'e nin hirmaadha. Okay. Yoo Waan nama gargaarudha. Ee, nin hirmaadha. Ani immoo qarqaarsa akka maakii takkatti hin qarqaaraan hin jedhe. Mana kiyyatti anis dhiisee jiraadha. Ani hin qarqaaru mana kiyyatti. Because maaliif jennaan na arrabsan boruus deebi'anii si galee, ani arrabamuu hin jaaladhu. Namni anaaf dubbatu tokko illee hin jiru. Gaafa qarqaarsaa maakii qarqaarsisuus waan arrabni narraa hafee hin beeku. Haati kiyyees abbaan kiyya arrabsamaa jiranii. Kanaafuu ani hin danda'u si galee, dhiifama. Okay. Maaliif amma? Namni irra guddaa qaba. Mana keetti nama hedduu gargaaramee makee jechuun nama hedduu gargaaramee amma jechaan. Ijoolleen keenya natalaa. Hojii warrumaa seeni, laayifii wanta Dhaggeeffadhu, dhaggeeffadhu. Mu'aaz, maaltu jira seetee? Dhaggeeffadhu sitti. Hundi keessan waan miidiyaa kanarratti deemu ture hunda keessan quba qabdan. Quba qabdan yoo gaa quba hin qabnu jee Rabbiin illee isin harkaa jechuudha. Wanta asirratti miidiyaa kanarratti dubartii takka ta'ee wanta narra deemu hunda ni quba qabdan. Guyyaa takka illee namni guddaan takka gabbee micoon tun dubartiidha dhaabee dhiisii maal rakkoon keessan jee namni gaafate hin jiru. Namni takka jechuun guyyaa takka illee si galee gargaarsa uummata Harargee sanillee akkan dura bahee qarqaarsi waan danda'u uummata kakaasee gargaarsa walitti qabeellee hin beektan. Saniifillee galatoomii osoo hin jiraatin arrabaan naaf deebi'ee jechuudha. So amma maal jeetin ammas kana arrabsanii deebisanii maal jeetin qarqaarsisa? Anas waan isin dhuftaniif hayyee jee malee dhaga'uun barbaadu an gargaarsuma waa'uma Harargee kana keessaa dhaga'uun barbaadu an, dhugaa dhiifama naa godhi. Maaliif jennaan yoo baalageen illee balleessi guddaan har'a isinuu wallaltanii walitti isin araarsee kun guyyaa takka dhaabaa namni jeeni jira miidiyaa kanarratti hin jiru bar, namni takka illee jechuu anka qullaa na gabbaasanii anka ganna gargalchanii waa meeqa na godhan, kutaan biraa hundi anka maaltu maal ta'e jedhu takkatti jechuu sini galee. Saladdiin Abdii live seenuu qabdu si galchuudhaaf akkas invite. Kanaafuu akkasii saniif malee an rakkoo biraa qabaadheetiin garuu mucaa wallaahi maallaqa kiyyarra waan danda'u qarqaarsisee Facebook irratti illee ta'u siifillee niin erga, wallaahi ni qarqaara mucaa sana. Bakka asirra as. Si hubannoo akka rakkoo miti malee. Jechuun amanni dhumaan jira. Namni hammeenya kee fadhu, namni wanta kee fadhu haga feetellee kee dalagaa yoo oolte yoo badii xiqqoo takka sirratti wanta jee namni jechuun kun xabii malma namaati. Garuu hawaasni bal'aan ammoo ammallee wanni fadhallee yoo uumamu taate jaalala fooyya'uu jira wallaahi. Yaa wallaahi ani illee isin kabaja, kabajaa guddaan isiniif qaba. Akkasitti na hubadhaa, waan biraatiif miti. Bakka arraba jechuun arraba wanti bikka jechuun akkan arrabsamu osoo hin beeku waa godhuun barbaadu si galee. Duraan illee taatu namni Rabbiif jecha waa hedduu ni goota beete, gaafa guddatee immoo ofirraa dhiista beete. Ani wanta hundaa Rabbumaa jecha ani uummata ani sababa kiyya namni fakkeenyaaf amma namni 1700 mana kana jira. Namni 1700 kuni as na laaluu dhufe sababa anaatiin mucaan sun qarqaaramuun wallaahi na gammachiisa jechuun. Isaantu qarqaara anaa miti, garuu sababa kiyyaa namni kun qarqaaree hedduu na gammachiisa. Garuu arraba yoo ta'u rabbiif jecha hin godha, anillee hin godhu jechuun ummataaf godha. Garuu ni jiraami, dubartiidha, waan fedheellee ta'uudha. Namni hanqa oobsu qaba. Oobsi gisee daangaa dabare immoo waan san ofirraatti dhiista si galee. Sanumaa fi yaa Mu'aazoo na hubadhaa. Saladdiin Abdi as keessatti akka garsiisti osoo hin ta'in innis live seenuu qabaan isaa kun. Live seenii. Saladdiin live seenii jaan nin naqa jee seeneetiin dhabeen. Saladdiin Abdii dhimma mucaa kanaa sirriitti jararraa kaasee isatu beeka, nama hundarrallee isaaf beeka. Nana keessa jira saniif wanta dhiifamaa kaayyee. Inni kiyyatu hin dhaga'amne. Okay. Anaan maal qabdan jechuu jirtaa? Miti, isatu naan jechaa jira, maal qabdaa jaalala malee naan jedha. Okay. Isin lameen too waan naan jechuun na gaafatte na fakkaate. Aboo Mu'aaz jenna hin argine kalaas. Naari ka. Yoo aarte hin bareeddu waan ta'eef naari maal. Maali, rifeensi kan kee Afrikaa kaartaa fakkaata, biyyi nagaa. Salaam ነው ሀገሩ maaltu maaltu yoo moo dorgommii jira? Haa, irraa akka joortuu fe'ate dhuftee maaki. Na mucacaatee lafa kufu. Anuma si kaasa, yoo kuftee illee rakkoo hin qabu. Ay, kun na kuffisaa dhiisi. Ay, silaayyuu narra kufta dhiisi, rakkoo hin qabu. Anuma si kaasa. ቆንጆ ነሽ እኮ። Jaarsaa ni qabdi beekna, ያው wajji haasa'uun dandeenyu ree, jaarsa ni qabdi hin beekna. ምንድን ነው እዚህ ጋር nagaa Oromoo wal gaafachuu hin dandeenye? Nuyi isaa kaa family. Jaarsa qabdii isin hin jaan uummanni kee. Gaa'is amma nagaa wal gaafachaa jira, jaarsa ni qabdii maal jaarsa. Kana nama hundaa beekaa, miidiyaa guutuu beekaa isin himuun. Kunoo laal waan jedhan argine. Waan Sama, isin Efa. himee. Ibsaaf dawwalaa yookaan naa kallisiis hin jedhaa dandeenye. Wanti mee Mu'aaz Muhammadin as gabbaa, Mu'aaz galchaa mee Mu'aaz. Mu'aaz እስቲ እንትን ነዋ፣ cufatee taphataa. Mu'aaz አለ እናንተ ጋር? እስቲ ቆይ። ከሰው ጋር ነው። Cufatee jira, ana biras bir mul'atu bar. Hin beeku banuutii maamii guys. Mu'aaz harkaa hin jiru dhugaatti. Wanna ta'e geema isaanii akka godhan maaqii tacaawwatu ወይስ addaan kutan? Araara irra turanii san booda ilaalanii waan dhiisan na fakkaata garuu. የሆነ ነገር እየተፈጠረ አይሌ waan akkasii dhagaa ture. Prank miti ምናምን jedhaa turan. የሆነ addaan cituun oolu. አይ ዝግ ነው። ሙዓዝ 1400 ሰው ነው እሱ ጋር ያለው፣ እዚህ ጋር ይታያል። Ammoo Oskaar waliin turte. Bakka seensisuu hin dandeenya haa. Nama 1400tu bira jira miti. Kunoo natti mul'ataa jira, ግን ergachuu hin dandeenye. እንትኖ cufee jira. Qoome. Si bira hin jiru eebbaa, si bira hin jiru. Rakkoo Isin bira cufatee hin jira. jiru. Ani notification isaa na bira. Cufatee jira wannaa isaa. ዝግ ነው። እሺ ቆይ። ያራማኒ ማሊ ማን አላለም brother ሙዓዝ መሐመድ እኮ isuma sanii miidiyaa cufateera ni natti fakkaata laxxaal. Mu'aaz Muhammad miti. Cufatee jira, takin nama waliin jira, nama baasi jahani. Of guys, nama waliin jira moo kophaa jira natti maayee. Irra ture, ammayyuu irra jira malee maal. Mu'aaz itti isanii barreessan, nama waliin jira. Nama waliin jira yoo ta'e eeja. Kophaa jira. Okay, guest cufi jaani, guest cufi jaani, guest cufi jaani. Way guest cufuun beeku. Guest cufi jaani deemaatiiti. Guest Akka godhi. Akkana godhi jaani, nama tokkotti haa ergatu see. Nama wajjin jira jechaa jiru barasitti. እኮ guest ላይ ነው፣ guest ላይ ነው። Dhageeffadha akkana godha. Guest እዩ ብቻውን ያለው ግን guest ላይ ነው ያለው። Guest ኡ ካልዘጋ እንዴት ነው የምናገኘው? Akkana jaani guest kan kee cufi jaani guest። ቆይ እስኪ አንድ bilbila kanaan akkas godhu. Wardaa wajjin jira ilaala እዚህ ጋር ደግሞ Kasongo ye Mbali nanga Kasongo Jinnu. Sana maaki Sagalee kee bicha. Kuro laal akkatti jira laal Muwaaz laal Wanta kuma ማኪ አቤት እስቲ ሙዋዝን አምጣው በእናትህ። ወአለይኩም ሰላም akkam jirta? ነገ አልሐምዱሊላህ። ኤፋ ምን እንደሆነ ታውቃለህ? እ ጎረቤት ግቢ ገብቶ ነበርና ከዛ ወደኛ ገብቶ ነው በእኛ በር ከፍቶ የወጣው። ሌባው ምንድን ነው የሚያወራው? አዎ hattuutu bannaa isaanii seeni giddi isaanii seeni biratti live irratti. Hattuun Hattuudha. Ee hattuun seenee maqasii faa fudhatanii bahan. እኔ የምለው ሀብታም ነሽ እንዴ? ሀብታም ነው እንዴ? እንዴት ነው ሌባ እንዴ እንትን ነው የገባው፣ ሰዓት ነው የገባው። ኡፉማ ቤ ገሲ ሳርፈቴ ቤ እንትን ነው ማኪ የሆነ ነገር እንኳን አለ። አይደለም ማኪ ኢ ሌባው ማለት ነው እንደ ድንገት ገባና ይሄማ ተሳስቼ ነው ብሎ ወጣ። ኧረ ዋቂ ይሻለዋል። ሙዋዝን ሀርኪሲ ሙዋዝ ሀርኪሲ ሙዋዝን አምጣው ሙዋዝን። እኔ እዚህ ጋር ምንም እየታየኝ አይደለም። ከሰው ጋር guest ሂድ ነው ማኪ guest ላይ ነው ያለው። እንዴት ነው እንዴት ይገባል ታዲያ? ኩኖላል ይሄ አይመስልም ማለት ይኸው ከሰው ጋር ነው ያለው guest ላይ ደህና ማፉሪን jira ይኸው አይሻ እኮ siin jechaa jira bar ማኪ guest ላይ ነው ያለው። nama afuriin jira akkamii በትም ቦታ ራሱ እኔ እንጃ እየረሳሁ ነው። ወላሂ አይዞሽ ረሳሁ እኮ ረሳሁ። አራት መሆናችን አይዞሽ እሺ እኛም ድሮ እሺ እንደዚህ በቃ ነበረ። ሙዋዝ guys እሺ ችግር የለውም። ወዴት ነው? Amma ሙአዚ guest irra jira akkam goona ree? አይ namatu firii Ati ነው Akkatti biraa baasu wayi. Achi isa barbaachisoon Mu'aazi warri ajaa'iba taatan guest akkatti nama No guest keessa nama baasu wallaalee jechaa jirani bara. Guys ደወልታ በእንደዚህ አይነት comment ነው ቤት እስቲ በአንድ ስልክ Ati nama meeqa jaallatta maatii? Isin nama tokko jaallatti qaba. Ee ibsishaa Maakii waan jedhan dhagaa akkasitti. Muwaazillee ni jaallattamoo jedhan. Maal ta'a? Naaf maali? Oromoon tun bara ajaa'iba qabdi. Fi Mu'aaz fidi jettanii amma immoo ni jaalattettanii barreessitanii ajaa'iba qabdan bara. Taadha Oromoon maal gochuu Wallahi danda'a? Oromoota. Inni haadha inni. Mafti ishii taatee wannaa jettu maali? Ati Baaltaazaar ati Baaltaazaar dubartii taatee kottu ba'e jajjaba. Isa faana tasaa jiru. Kottu ba'e. እሺ amma maal goona duuba hin argine ani hin agarre ba. በቃ isinitti deebi'amee ቆይ ላሌን እሺ ለምን እንደሚፈልገኝ አላወኩም። ሩፊያ እሺ ችግር የለውም። ኧረ ፈታ ችግር የለውም ችግር የለውም። እሺ Ay maali aboo koomantiin namaa waliin taphachuu na dhorkan taa'uu na dhorkan maali amriin silaa ati mulgastiirraa nama baasuu hin beektu moo maal inni? Beeku. Naan barreessu rastii nama baasu wallaalee naa himin jettu iskiriiptii godhee si erga. Hin beeku tarabbii jabaa baafne wallaahi. Maal haasoo.